Sagantaan tiyaataraa hunda keessan lallatti. Dhiiran jennee, dubartiin jennee, xiqqaan jennee, guddaan jenne, ha biyya keessa jiru hin jenne, ha biyya alaa jiru hin jenne, ha jiruu baqaa keessa jiru hunda keenya laallatti. Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa walitti iyyitee ni beektaa? Yoo Ashama ashama, obboleeyyan kiyyaa qaqqaalii fi gaggaarii, ilmaan Oromoo bakka jirtan marattuu nagayaa fi godinaa fi rahmata Rabbii guddaa isiniif hawwaa. Egaa arraan tanas deebi'ee dhufe. Maaliif jennaan, jiruun tun hundinuu akka addatti hunda keenyaafuu bishaan daakkiidhaa kophatti nuu qophaa'ee jira waan ta'eef. Obboleessi kiyya, obboleessa kiyya. Irra hedduun keenya karaa deemutu jiru yookaan imala deemutu jiru keessatti gaafii hedduun nu keessatti uumamaa jira. Yoo waa hoo shakkii hedduutu sitti uumama. Aniin kun dhiiroo maaliif hin uumama? Aniin kun dhiiroo eessatti hin deema? Aniin kun dhiiroo akka naa dabruuf Rabbiin nan uumne? Aniin tun dhiiroo numan dalagaa, numan carraaqaa, numan tattaafadhaa naan ta'a. Sa'aniin kun dalagaa meeqa dalagee, waaniin ani yaaliin hin jiru gaa, egan dhaladhee fi arma jidduu numan deemaa, numan fiigaa, numan cehaa, garuu waan naa jijjiiramaa hin argine jettanii ifii wajjin, kan nama tokko wajjin hin haasayin, ifii wajjin teessee haasawuu beekaa miti. Deebisaan kiyya ee, hundi keenya huu bishaan daakkii sana kan sammuu keenya keessatti daa'imu san hundi keenya keessa jira. Garuu ijji tanteetuun waan amma argiturraa yookaan rakkinaa fi baha bu'ee amma si mudataa jiru kanaa ol maal arguu dandeessa? Ee dhugaadha, maatiin tantee rakkina qaban. Ee dhugaadha, biyyatti tantee rakkina qabdi. Ee dhugaadha, hawaasummaan keenya rakkina qabdi. Ee dhugaadha, karaa adda addaatiin dalleenyi keenya waan adda addaatiin marfamee, waan adda addaa keessa dabartee, waan adda addaa keessa dabraa jirti. Garuu dubbiin guddoon ati itti amanta. Maaliif jennaan, rakkinni adda addaa, hanqinni adda addaa yeroo adda addaa irratti nurra ni gaha. Waan isin ajaa'ibsiisa. Warreen irraan tana abaluu jedhamanii biyya isaanii keessatti yookaan magaalaa isaanii keessatti abbaa qabeenyaati, abbaa beekumsaati, abbaa taayitaati, abbaa maaliiti jedhanii irraan tana hedduun keenya fakkeenya hedduudha qabna magaalaa jiru keessatti, biyya feene waa jiraannu. Namni suni kaleessa rakkinni inni dabre. Namni suni kaleessa qormaanni inni dabre. Namni suni bahaa bu'ii inni dabre hin beeknu. So uummanni suni maaltu isaan kanaa fi ana garaagarummaan keenya maali yoo kannaan jettan taate, rakkinni isa mudannee miti, hanqinni isa mudannee miti, yookaan wucucaan hin mucucaannee miti, hin gufuu isan dhooyinee miti. Yookaan namni itti wacnee miti, gamaa gamanaa hin dandeessu, hin dandeessu, ati hin gootu, ati adabadhuu taa'e, ati ijoolleedha, ati dubartiidha, ati hin baranne, ati maatii hiyyeessarraa dhufte, ati abbaan qabdu, ati maal hin qabdu, ati hin qabdu, hin qabdu, hin qabdu, waca hedduutu isatti wacame. Wacni amma sitti wacamutti jiru kun bakka amma achirra jirtu kanatti nama hedduutu itti waca. Waca san dhaggeeffatee silaanii fi waca isaanii san dhaggeeffatee, waca isaanii saniif keessa deddeebisee bakka har'aan tana jiru kana hin ga'u. Injifannoo har'aan tana injifate tana hin injifate ture. Namoonni waca waan ta'eef, namoonni qaaqa waan ta'eef, naannoo adda addaatiif yeroo adda addaa irratti. Saniifuu obboleettii kiyya, obboleessa kiyya, atis jijjiiramuu barbaaddaa miti, atis guddachuudha barbaaddaa miti. Mee akkanatti haa laallu. Gatiin tantee rakkina sirra gaheen gatiin tantee ni irratti. Uumamni kan kee ni irrata. Rakkinni si mudate, hanqina si mudate, yookaan maatii ati irraa dhufteef, yookaan hawaasa ati irraa dhufteef gatiin tantee ni irratti, obboleettii fi obboleessa kiyya. Yoo kaleessa ijoollummaa tanteetitti gufuun si mudattee, ergaramni si mudatee, mana namaa teessee barattee, yoo ijoollummaa tanteetitti rakkinni adda addaa si mudatee, baha bu'iin adda addaa waan si mudatteef gatiin tantee ni irratti, obboleettii fi gatiin tantee ni irratti, obboleessa kiyya. Waan jiruu baqaa keessatti rakkinni hedduun sirra ga'eef, waan ergaramteef, waan jiruun addunyaa tuni kabala isiitiin gamaa gamana si dhoyiteef gatiin tantee ni irratti, obboleettii fi obboleessa kiyya. Gatii teenya alaan eeginaa, gatii tantee namarraan eegin. Gatii tantee kasii uume gatii guddoodha si kennee si uume. Kana uume, kasii uume, kana uume gatii guddoodha nu kennee nu uume. Mee gaafii xiqqoo takka isin gaafadhu. Maallaqaan isin agarsiisa. Qarshiin tun qarshii meeqa? Deebisaa naa kennitanii jirtan. Qarshii 200. Maal fakkaatti? Haaraya. Maal bitti? Waan gatii 200 baasu naa bitti. Hayyee. Qarshiin tuni haaraya amma baankii irraa baate. Gatiin isii 200, wanni isiin bittu waan 200ti. Haa jennu, qarshiin tun baha bu'ii irra geessee, rakkina meeqa keessa dabartee, deemtee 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 deemtee, bifti isiitis haalli isiin keessa jirtus akka reefuu sanii miti. Amma ka reefuun tana sanirra tuni maali? Fokkattuudha. Dullattiidha. Maal taate tun amma? Akka reefuu sanii miti. Ka reefuun tanaa sun haaraya. Amma garuu deemtee baha bu'iin irra geessee, rakkinni hedduun irra ga'ee, naannoo dhufte qarshiin tun. Garuu meeqa bitti tun? Waan dulloomteef, waan fokkattuu taateef, yookaan waan akkana taateef gatiin isiidha ganni bu'aa. Meeqa bitti? 200 bitti tunis. Ka reefuun tanaa saniin garuu bifti isii adda, hin irraanfatin. Qarshiin 200n tun deemtee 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 deemtee, ammaan tana rakkinni hedduun irra gahee, uleen hedduun irra geessee, bahaa bu'iin hedduun irra geessee, maal taatee dhufte amma? Amma akkana taatee dhufte. 200 reefuu sanii irraanfatin. Waan akkatti sun turteef yookaan waan akkatti walitti maal jaamaa sun turteef jecha, obboleettii kiyya, obboleessa kiyya, gatiin qarshii kanaa meeqa? 200. Waan sun turteef 180 ni taati. Waan sun turteef 195 ni taati. Obboleettii kiyya, obboleessa kiyya, ni taati. Gatiin isiidhaa ammallee meeqa? 200n sana. Taree fuusanii waan akka garaagarummaa qabdu. Garuu haalli isaan irra dabran adda. Taree funtanaa sun bareedduudha. Oguu ilaalan bifa bareedduudha qabdi. Haaraa 200 bitti. Taboodaa sun xiqqaa shara dulloomtee jirti. 200 bitti. Taboodaa sun garuu haala rakkinni gamaa gamanaan isii dhadhahee dhufte waan ta'eef sun turtee jirti. 200 bitti. Obboleettii keenya, har'aan tana oduu gammachiisan sii qaba. Jiruun damtee jiruu ta'eeti. Haadha kiyya, ati abdii boruuti. Abdii qabaadhu. Abdiin tantee gatii ta'eeti. Gatii tantee tasuma namni akka gatii sitti laatu yookaan namni akka gatii sitti baasu tasuma hin hayyamin. Gatiin tantee uumama bareedaa ganamaa sana. Uumama Rabbiin waan guddoo akka ati gootuuf si uume. Ee dhugaadhaa, karaan kan kee qoreen itti heddummaatu mala. Ee dhugaadha, karaan kan kee baha bu'iin itti heddummaatu mala. Ee dhugaadha, karaan kan kee akka ati eeydeetti saffisaa ati eeydeen jijjiirama hin finne ta'a. Ee dhugaadha, bifti kan kee namoota waa qabanii wajjin waliin fakkaattu ta'a. Ee dhugaadha, ati karaan asirra deemte warreen waa baranii wajjin waliin fakkaatu ta'a. Ammoo oduun gammachiisni asii qabu, ati uumama Rabbiin guddaan uume. Ati kan si uume duniyaa kanarratti, addunyaa kanarratti akka waan guddoo dalaydee bifa tan ta'eetiin osoo hin tahin, haala ati irra jirtu osoo hin tahin, uumamni guddaan si uume sun waan sirraa barbaadu. Gatii ifi kennitee, gatii kan ta'e tasuma qabeenya walitti osoo hin qabin, gatii kan ta'e tasuma bakka irraa dhufte osoo walitti hin qabin, gatii kan ta'e tasuma bahaa bu'ii kaleessa ati irra dabarte osoo walitti hin qabin, gatii kan ta'e waraqaa namni si kennuun osoo walitti hin qabin, gatii ifi kenniitii jiruu addunyaa kana waan uumamteef san barbaadiiti, waan uumamteef san dalagiiti, waan Rabbiin si uumeef san barbaadiiti, galata isaa galchiiti. Ani kana uume fakkii wajjin hin uumne, kana fakkaatu hin jirtu, kan akka kiyyaa hin jiru, kanin waan hin godhu hin jiru jedhiiti amaniiti. Haadha tiyya, abdii fi kenni. Amaniiti, abbaa kiyya, onnee horadhu. Amaniiti, if dura tarkaanfadhu. Amaniiti, ifitti himi. Nam tokkolleen wanni isaan jedhan sirrii miti. Kasi uume si uume jira. Kasi uume waan si uumeef beeka. Saniifuu uumama kan kee enjoy godhi, uumama kan keetitti gammadi, uumama kan kee galatoonfadhu, uumama kan keetiin bareedii, dagaagii, guddadhu. Waan uumamteef san jiraachuudhaaf xiyyeeffannaa kan kee kenni. Cimina kan kee irratti xiyyeeffannaa kenni. Waan qabdu irratti xiyyeeffannaa kan kee kenni. Waan hin qabne irratti hin xiyyeeffatin. Ati jiruu addunyaa kanaaf bu'aadha malee ba'aa miti. So yoonii fi viidiyoo kanarraa waa argatte, yoonii fi viidiyoo kanarraa waan gaarii takka argatte, obboleettii kiyya, obboleessa kiyya, namoota biraaf, namoota hedduu biraan naa gahe. Namoonni hedduun warreen abdii muratan akka abdii muran. Maaliif jennaan, kan uumamneef waan guddoo dalaguuf waan taateef. Saniifuu waan irraa barattan comment jala nu haayaa, akkasumatti gaa namoota hedduu biraan nu gaa akka viidiyoon tun viral taatu. So sagantaa biraatiif hamma walitti deebinutti na jiraadhaa. Horaa bulaa.